Ati akkan yabbaatu. Ta'u. Harkisi karkatamaa. Ciccite ijoolleen ciccite. Nice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akkam jirtu fayyaa keessanii hadha biddeen tolchuufanii hin kolfinaa wallaahi haadha manaa fi gargaaruun sheemiin qabu jaallatamaadha. Mee biddeenan tolchu ilaalaa xaragameera miti ta'eera miti bareedeera taa'ee moo dhaabadheen tolcha. Gosee hojjate. Allahu akbar itti qabi gaa sirriitti bismillaahi rahmaan rahiim yaa rabbi kaartaa Afrikaan godhin gaa. Shaakuri kawaasi hedduu. Woy na dhifatamaa Naannessaan oolinii. Tolchee dhamu tolcheen. Ah, raayyaa abbaa maccaa wayyaa'oo sirra. Wallaahi raayyaa na jiteessu fe'ati wallaahi na jiteessu fe'ati wallaahi ilaalaa asii as qallate malee ijji isaa ija miti ija leencaa fakkaata. Biddeen tokko biddeen eelee kana guutuyyuu bukoo eelee kana guutuyyuu asitti bixilii kana godhee jechuudha hordoftoota keenya. Yabbati. Bakka hafu keenya addata kana. Ni yabbatu intinaa dabar. Ada habiibi. Duureerra. Kanaaf laayikii godhaa. Biddeena koo kana fakkaata. An biddeen tolchuu hin beeku na seetu miti beeka jechuudha. Kun olaasii illee. Kana fakkaata laa biddeen koo. Ijoollee laa biddeen tolche. Asiin arraba fakkaata. Wallaahi hin bareeda jennaan maashaallah. Ijji isaa jaseetii adii yabbate malee. Akkamittiin irraa fuudha. Allahu akbar. Maali akkan yabbaatu? Ta'u. Harkisi karkatamaa. Ishee tolchee kee irraa fuchuu wallaalaa immoo. Wuy! Ciccite ijoolleen ciccite of qabuu dadhabee. Haa qabuu wallaalee. Jirtuu hordoftoota keenya fayyaadha. Eelee yeroo gubu kanatti ilaalama. Har'a biddeena tolchuudhaafi inni kun maal jedhama? Maadriyaan hin beeku maqaa isaa. Maqaa kamii? Jiraafuudha ka jiru. Maa inni daawwiti moo? Waan akka haphee wayiiti. Eeleen rirriitamaa jira har'a biddeen tolchuufi anis tolchee isin agarsiisa. Daawwadhaa. Laayikii tuqaa. Maal jettaanii? Biddeen wajjin tolchinaadha. Qophaadhiin warra biddeen gaaggaruu hin beekne isin hin barsiise. Dubartii taate biddeen gaaggaruu hin beektu taanaan Wallaahi hin beeku. Nama meeqa jira nama biddeen tolchuu hin beekne. dhaanii ajjeesuudha qaama. Cabsanii ciise caaciiftuu achitti qallabuudha. Nagarree warra Warra eenyu? Antanaa irratti Miidiyaa irraa ol ba'ee waliin ta'u moo? Amma dhugaa rabbi wallaalaniiti. Bismillah. Allahu akbar. Maan dabsin malee. Agartanii joo? Ati gaaggara mala. irra baasaa kun hin gubu. Hin gubee? Qubee qubilaa ta'e koo. Qubilee. Daariidhaan hin gubu. Asiin hin qabbanaa. Biddeen giifti diree keenya kana fakkaata. Maasha Allah. Bareeda moo bareeda? Bareeda malee. Inni kun gombiftuudha. Gombiftuun itti gaddaameera. Anis har'a tolchee isin agarsiisa. Dhugaa rabbii tolchee isin agarsiisu malee. Waan namni nama biddeen tolchuu hin beekne na seetu miti. Abadan tolchee isin agarsiisa. Gombiftuun durii eenyudha kan dha'amu miti amma sibiila miti. Amma sibiila duriin danaadha. Suphee jedhamte. Suphee hin dha'ama. Maal keessanii? Maarraa dha'ama muka wayiiti. Maal maqaan isaa? Meexxiir. Akka meexxii wayiiti. Amma immoo zabana tashaashalee jennaan sibiila ta'e. Allah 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 ilaalaa jiru biddeen warra yaaddan. Maasha Allah. Si akka bareedde xaafitti. Ala biddeen akkana bareeda kunoo kottaa nyaadha. Gubee waan jedhullee. Isii bucuu kana ofumaaf nyaatta. Isiin akkana bixilii ongochee nyaatamti. Bixilii waan jedhamu jira dur. አይዋ ዚስ ኢስ እንጀራ ነው የሚባለው ወይ ጆ ከካሜራ ለፋ ካሜራ keetti immoo kan biraa fakkeesse oo Yeroo tolfamu shaashaa yoon jenne hin ta'u jedhan. Dur yeroo bartuun fokkisiifne takka. Siistarii kan kota harkaan rukutte guyyaa tokko. Maa gatiin dabima. Itti naquu ilaalee. Woy. Mee namni mudannoo qabdan? Namni yeroo waa tolu mudannoon dirqama miti. Caccabsanii balleessa malee waa baramaa ree. Mamma taraan kooti kan tolchee isin agarsiisa. Bartii jira. Wow! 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 Ijaan qabu. Ijaan qabu laata namni macheessu.